Alhamdulillah yaa Rabbi yaan qahaar kunoo as na fidde masaraa Abbaa Jifaar. Alhamdulillah yaa Rabbi yaan qahaar enu daawwachiifte masaraa Abbaa Jifaar. Alhamdulillah yaa Rabbi yaan qahaar fiddee na garsiifte masaraa Abbaa Jifaar. Alhamdulillah yaa Rabbi yaan qahaar fiddee nu garsiifte masaraa Abbaa Jifaar, fiddee na garsiifte masaraa Abbaa Jifaar. Alhamdulillah yaa Rabbi yaan qahaar kunoo daawwadha siree Abbaa Jifaar. Alhamdulillah yaa Rabbi yaan qahaar tana fakkaatti siree Abbaan Jifaar. Alhamdulillah yaa Rabbi yaan qahaar akkana ciccitte siree Abbaa Jifaar, akkana kukkutamte siree Abbaa Jifaar. Alhamdulillah yaa Rabbi yaan qahaar irra na teessifte siree Abbaa Jifaar. Alhamdulillah yaa Rabbi yaan qahaar tana fakkaatti ilaala siree Abbaa Jifaar, siree Abbaa Jifaar. Alhamdulillah yaa Rabbi yaan qahaar asitti dhuganii ilaala Abbaan Jifaar, asit deema godhan siree Abbaa Jifaar asitti godhanii, asirraa hig deema asitti gaagura asitti ni waan ni godhan jechuu, deema cunfanii cunfaansaa waan inni asitti hafee asirraa asitti xaliilli isaa dabraa ja'anii, asitti deema naqanii cunfanii xaliilli isaa asii yaa'a, gagaan asitti hafaa ja'anii turan. Masaraan Abbaan Jifaar tana fakkaatti. Kuni suuraan isaanii tana akkuma isin daawwachaa turtan san jechuudha. Alhamdulillah yaa Rabbi yaa qahaar arramayna fidde masara Abbaa Jifaar. Alhamdulillah yaa Rabbi yaa qahaar fiddeen daawwachiifte masara Abbaa Jifaar. Alhamdulillah yaa Rabbi yaa qahaar tana fakkaatti suuraa Abbaa Jifaar, tana daawwadha masara Abbaa Jifaar, kunoo daawwadha suuraa Abbaa Jifaar.